Feetaati amma? Ana mani barbaada YouTube kana deebisa. Ni feetaami? YouTube kana akkan jedhe. YouTube feetaa? Dubbii ani olii Egaa YouTube feetaami? YouTube feetaami? Yoo. خلاص اوكي ما مشكله يوتيوب خيسيفين كنا eegaan anas dhufeefi as jidduu maallaqa hangamiin baasee hatta garaa keessatti illee man ta'a 100 yamanii illee man ta'a hangas takkatti naa hizaabdee jeete jechi kiraa manaa nyaataa dhugaatii masruufa kiyyallee ati waanumaan eegaan si bira ga'ee as jidduu baase hizaabdee akkasa gisee naa kan hizaab yuutuuba keessatti siif kenna ahla wasaala ma mushkila akkasi si baasa Maal jettu? Egaa. Maal jettu maal jettu hin dhageenye irra hin danda'amu. هاي بسم الله الرحمن الرحيم سيدتي دي بلا مصروفة ايجانا ناس دفيه جارتي تيتي بس جدو مصروفة خياتو. Maal na dhageenye? ايه لما فانا خرامناتي صدفانا وان قرا خبر ميل تجي خنا نياتو قرتيمي يجي هيا خان هندا هو باستي سيجلي ايه خا قباتي بلياردو بلياردو بابانتو سريس تتبتوم صح ولا لا؟ ما لك خنونتي. Kaleetee gurgurtii kan duuba. Feetu kalee gurgurta, feetu ijatee tana gurgurta ballicha kiyya. Feetu waan feete gurgurta, feetu miila kana irraa murteellee okkolaa dhufta. Moolii dakhli maalii dakhla. Akkasii mire. Ee. Kala YouTube dhiifadhuutiin fedhu. Yoo fete nyaadhu yoo fete akka fete godhiiti. Duraa kamaan na godhaaru miti. Telefoona kennaa deebisa. Wanni sirra barbaadu amma telefoona tiyya. Afaan Oromoo gabaabaa. Laa yuutuubaa fi Dhageeffadhu. Si kabajee kana dura yoo Si kabajee jechaan oli kana michan. Allah Allah gattaa alaqqatii gattaa. Hayyi eenyu kasi si gorse kun akkatti? Harkaatu gurguruu. Eenyu kasi gorse kun akkatti? Yoo hawaasi dubbate harkaan fiiguu dhiisu jira. Allah Allah Allah. Eh. Numaatu eenyu kaa sheekha kam akkatti kaybirraa harkaatti itti goggorisiin jee kun. Dhageeffadhu. Yoo ani afaan nagaas dubbate Afaan nagaa kan beekan namticha. Harkaan fiffiiguu fi Harka keetiin beekan maal na goota isaati. niitee jidara si manta. Allah kana dhiisa. Kay kubbaa na ta'u godhadhu kubbaadhaan akka kubbaa na tattabadhu. Dhiitee kubbaan kabaja qabdi iyyuuti. Ati kabaja hin qabne lakkoos namicha akkana guggodhatin akkana guggodhatin niin beeka namicha akkanatti si gugguutesi. Atamma walumaa gala dhageeffadhu. Allah siif namicha akkas si gorsu kanaa hojii. Ibiddaan si dhaqqabsiisa. Wanni isin na gootan takka hin jirtu. Niin beeka lee xaasaa xarmusaati bira deemtu kana niin beeka lee asii galee. Eenyu bira deemi? Akkanuma beekni tokkumaa godhe. Eenyu bira deemi sin jedhe? Namicha nadhicha kana haa eenyu kabiroo akka nadhootti keessa of kutee kana eenyu isa malee beektaati. Morma tana sirraa kutee kalee tantee lamaan si keessa baasee gurgureeti bakka deebisa. Akka yeroo duraa san dhageeffadhu. Akka yeroo duraa san callisee akkana yaani yoo ati waan feete gootu akkana ususan amma wanni akkasii faashinni akkasii dabree jira. Yoo si ta'in teetta yoo si hin taane hin deemta. Ani obsa fixadhee jira. An hajjii duraati miti. Amma hajjiin atamma argaartu kun hajjii biraati. Feetu kabiroo ta'a. Dhageeffadhu hin fixadha dhageeffadhu. Ni fixadha fixadha akkanuma oduu biraa dubbatu tokko. Okay dhageeffadhu. Afaan Ingilizii baratu. Kanaafuu akka an si bulche mana kan ni bulta. Hin bulu. Ahlan wa sahlan. Ati akka akka No, si dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Akka as yaani ofii kan keetii jedhe akkan harakaatu godhaa bulaa waan jettaa yoo taate ulaan banaadha. Sa'aatiin sun السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتان خبجمتوتا في داوتوتا خيا أنا تناس فيديو بروتين سنين فيجرا فيديو كون كمالي دي جون كسان أولمتو أكون بيتني زبنا خانا حجين هدو تكيد جرا ميجرا يجولا أمو مقرتون تلفون دولتي جارسخي يعني هجي بانتي يجولا أبدي برجرا akkanatti wal mari'atanii akkanatti jetteeti itti haasoo jirti jechuudha. Abdiinii fi inni isaan lamaan yani inni deemeeti isii tanaas hin fuudhinii yani jaartii ta'e tana akkana mataa jala qabattee ammaan tana waan isiin jettuun si gootu boodafaa gizeet fuute akkam si gootii yani isaan lamaan jaartiin tiyyaa fi magartuun harka ol qabatanii harka tokko tahanii booda nu miidhanii ittiin dhiyaatiin jettee ji'eetitti itti haasawaa yani abditti jetteeti natti himte jechuudha. Magartuun yani hajii tokko na jedhan jechuudha. Ana immoo zabana kana na ajaa'ibsiise maali hoo jettanii inni jaalalti tun duraan hin jirtu isaanuma kana kan duraan horreebee mana kana jireenya wal jibbisiisee anattis mushkilaa godhanii isuma kana faadha haa isaas hidhaa naqee sababa sanitti maallaqa meeqa baasee sababaan mushkilaa san dhufte laaptooppii abdiitii fi kaameeraa isaatillee sababaan irraa qabadhe sababa mushkilaa isaan lamaan jidduu jirtuuti isaan hidhaa ol kaa'anii jechuudha akkuma isin beektaniiti. Yaani kana hunda osoo beekanii jechuudha ammaan tanaa jaalalti bakka tanaa dhufte yaa subhaanallah ani hin beekne. Kunoo akkanatti hudduu olii dhiiban isaan lachuutu jechuudha. Jaalala addaa tana dhiiban jechuudha oofanii. Bas ammaan tana wanni inni isa gaafachuu fedhu yaani maal isa jalaa gootaadha zabana kana. Yaani khuxxaan teessan khuxxaa maaliiti? Yaani amma an khuxxaa abdiitis hin beeku jechuudha. Abdiin maal sammuu isaa kana keessa jira hajjii if biratti asitti yaani ifin maxxansuu eegalee sababa maaliitii hin beekne jechuudha. Mumkin isa fin maxxansee akkanaa fi hajjiin adda baanu fafadha. Hedduu tana fadhaadha. Sinii galtee. Saniifuu mumkin sanfa yaadu jira. Mumkin ammoo yaani waan inni yaadu isaan hin beekne jechuudha. Saniifuu hajji gisee inni dhufee waanuma lamaan gaafadha jechuudha. Waan inni yalaa godhu khuxxaan isaanii maali? Maalfatti maa ka abdii sanis gaafachuun fedha jechuudha. Ammoo guyyaaniin an abdii argadhe sababa inni akkanatti hajjii fi maxxansee hajjii akka saahiba addaatti hojii deemaniif niin gaafadha jechuudha. Gaafni san inshaallah gariibumaan isin jira. Ta akkasitti amma tana isin dheeresseetiin jira. Hajjiin ni dhufa taa'eetumaan eeggadha jechuudha. Biduun ayi kalaam akiid ni dhufa. Ta akkasitti kaameera kiyya dhufeeffadhee hanga dhuma fiidiyoo kiyyatti lafaana turaadhaan. يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا أهلا أهلا. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلا. ما دريت. ما المكان خلاص ده بيعمل تمر. ما عليهم. ما جاي زمان مرات ما بكان ده بيعمل قبره أكيد. صاحبها سنك أبو بيتا. سلام أبي أيوتي. صاحبها سنك أبو. أيوه. صاحب دورتي ما قبره. Saahibni dubartii saahibni duraa uumaan godhu. Saahibni dubartiidhaaf uummata kan godhu. Siif waa godha jechuudha. Ayyoo eessatti irra haftartee dhufte manatti? Hin haftar. Haftaruma. Akkanuma soomanaan jette? Moo soomannee? Maal qorata isaa? Nyaana baruun qabu jaarsa biyyattamtu oola. Natti mee? Amma na gaafatta? Boruu si gaafadhaadha. Jechuun dura dursitee akkami ooltee jettee bakka garaa teettee fi yeroo wannaa akkamiin nan gaafanne amma galgala yeroo. Maaliin si gaafadha? Kopheetarratti si dawwala. هو kopheetarratti na dawwalii feete aadii ni mushkila. Tole ana atamma. Ammas 41. Tole atamma kana hunda dhiisi. Ayyee. Anamma telefoona kiyya barbaada. Dubbii akira gabaabaa. Isaanis ni jedhe. Telefoona kiyya isaanis fidan maal qabattee olii gad deemaa jirtu? لا أخوك يا خاني بيتا وين خدم؟ Telefoona kiyya kenni. ليش كم تقوتك؟ كم تقوتا؟ كيف تقوتا أما؟ ها مالي في سرعة فور مالي في سيديبس. يوتيوب كيف برباد؟ الله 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 يوتيوب كيف برباد أنا؟ إجي أمس سرعة كم؟ يا ما سمعت فين؟ يا أخي يوتيوب كيف بربادين؟ يوتيوب كيف يوتيوب بربادة. يوتيوب خم؟ يوتيوب أنا راجعته. لا أنا ما قلت قلدي رجل أنا ملل. لا خلاص. صفاتها رجبت كان أما أنا قاتل أبي صفاتها. لا. أنا ما صفاتها قلدي في قاتل كنا إيه هو يتكنا أنا قاتل أبي دي أنا مون بروسا كنا تليفونك يا في يوتيوب كيا نام تبسي. يوتيوب خفت ما شاء الله تليفون أصلي. إجي أمس سرعة كبوة هتو تكنا كم جبت تليفونك اللي تنا قافل. أنا صفاتها جرام. جزء يوتيوب خينا قد قافلته. تبى ما الوربة دري خير يا طير أكم ما سيتوبك. واتك أنا دي واتك سلام برباد وما كيرا ديبس. والنخي مال والنخي روحي تيتك كتير أنا فكرت. يا أخي أنا مسافات رجل بر يوتيوب كي برباد سنجري. سلام تنا تيمكم أي سلام. يوتيوب كي هر يورو ونا قلتي لا له ونا يورو باسبورت يجري مجري. هذا هاي سلالك باسبورت ما تبيتوني يفدي رد الدلقان مين؟ لا حبيبي هي زبني تطوري. سيقلك باسبوري سنان باسبورتس كيردي وهندس وكل شيء سريفو خيا. Ni feetaati amma? Ana mani barbaada YouTube kana Ni feetaa? YouTube kana kan jedhe. YouTube feetaa? Dubbii ani olii. Egaa YouTube feetaa YouTube feetaa? خلاص اوكي ما مشكله يوتيوب خيسيفين كنا ايغانا ناس دفeefi as jidduu maallaqa hangamiin baasee hatta garaa keessattuu illee maan ta'e 100 yeemanii illee maan ta'e hangas takkatti naa hizaabdee jeete miti kiraa manaa nyaataa dhugaatii masruufa kiyyallee ati waanumaan eegaas bira geefe as jidduu baase hizaabdee akkasa gisee naa kan itti yuutuuba keessa ahla wasaala ma mushkila akkasii si baasa Maal jetti? Egaa Maal jetti maal jetti naginu irra هاي بسم الله الرحمن الرحيم سيدتي دي بلا مصروفة ايجانا ناس دفه جارتي تيتي جدو مصروفة خيتو Maal nagine? ايه لما فانا خرامناتي صدفة وان غرا خبر ميل تجخنا نياتو غرتيمي سيجي هيا خان هندا هو باستي سيجلي ايه خا قباتي بلياردو ما بلياردو بابا انتو ساليس تتبطوم صح ولا لا؟ ما لك خنونتي Kaleetee gurguruu kan duuba. Feetu kalee gurgurta feetu ijatee tana gurgurta ballicha kiyya. Feetu waan feete gurgurta feetu miila kana firraa murteellee okkolaa dhufta. Moolii dakhli maalii dakhla. Akkasii mire. Kala YouTube dhiifadhu hin fedhu. Yoo fete nyaadhu yoo fete akka fete godhiiti. Dura kamaan na godhaaru mitiiti. Telefoon kee na deebisa. Wanni sirra barbaadu amma telefoonati. Afaan Oromoo gabaabaa. Laa Dhageeffadhu. Si kabajee kana dura yoo Si kabajee jaan oli kana michan. Allah Allah gattaa kalaqatii gattaa. Hayyi eenyu kasi si gorse kun akkatti. Harkaatu gurguru. Eenyu kasi gorse kun akkatti. Yoo hawaasi dubbar harkaan fiiguu dhiisitti wayya. Allah Allah Allah. Numaatu eenyu kaa sheekha kam akkatti khaybiraa harkatti itti goggorisiin jee kun. Dhageeffadhu. Yoo ani afaan nagaas dubbar. Afaan nagaa hin beekon namchana. Harkaan fiiguu. Harka keetiin beekon maal na goota isaati. Niitee jidarra si manta. Allah khayna ni ta'a. Khay kubbaana ta'u godhadhu kubbaanaan akka kubbaana tattabadhu. Dhiitee kubbaan kabaja qabdi iyyuuti. Ati kabaja qabne lakkoos namicha akkanan goggodhatin akkanan goggodhatin niin beeka namicha akkanatti si gugguutesi. Atamma walumaa gala dhageeffadhu. Allah siif namicha akkas gorsu kanaa hojii. Ibdeen isin qabsiisa. Wanni isin gootan tattalee ni jirtu. Niin beeka lee xaasaa xarmusaati bira deemtu kana niin beeka lee asii galee. Eenyu bira deemi? Akkanuma beekni tokkumaa godhu. Eenyu bira deemi isin jedha? Namicha nadhicha kana haa eenyu kabiroo akkana dhootti keessa okkee kutee kana. Eenyu isa malee beekaati. Eessa saahibummaan keessan akka jabaatte? Ati qoyi. Sababummaan akkanatti saahibummaan keessan akka jabaatte kun maal? Saahibummaa osoo si waliin beekin hin duratti anaaf isin inni saahiba ijoollee ganda takkaati. Oh! Waaw! Abhartani subhaanallah. Isuma kanaa miti haa. Si hidhee sababa sanitti iPad isaa maal maqaa isaa laaptooppii isaatii fi kaameeraa isaa fuudhe isa kanaatti. Kalaas walii dhiibnee jira. Isa kanaatti maal siinii silaas siinii se'ee akkanatti wuxwuxjee na gaafata wanna isaa kaameeraa isaatii fi laaptooppii isaa. Waan isaa deebisee fure. Leeshin deebisaa fure. Mushkilaan jidduu jirtu meeqati? Ati duuba waan. Akkamitti nama duudee sifirraa quba qabdi si dire. Isi akkamitti saahiba ittee nu deemtaa hojii? Atamma kana nurraa dhiisiiti. Laa nurraa dhiisiiti sammuu dhabeenya kee bal'aa. Waan keenaa. Silaa sammuu qabaatte dillu kun hundi jira. Waan keenaa deemsa. Ati bar duuba yaaddaa fuula dura yaaduun beeku. Atamma akka kiyyaa yaaki jiruu ta'e keessa bahi. Siin naqu jiruu ta'e keessa. Haa holi jiruu ta'e keessa seena jiruu eenyu keessa seenaan namchan. No jiruu ta'e keessa. Eessa seenaan? Jiruu ta'e keessa. Jiruu eenyu keessa seenaan? Haa tasii keessa jiruu ta'e keessa seentu ni qabda gaami. Teetuma uffatu teetuma akka yaani wanna. خلاص akkas taanaan maalak calaaqa fiini waan fadheen godhe waan fadheen hin goone sasanis hin galchu gana. Tamaam waan takka hin qabdu lubbuutiin qofa irraa qabda tamaam. Waan takka kana ta'e jirtaati yoo qaleessa. Maal? Waan takka narraa qabdaati. Eenyu qaba? Maal narraa qabda? Maal narraa qabda? YouTube si biraa qaba. YouTube kan beeku waan namni jennu. Telefoona si biraa qaba. Khalaas akkuma si jibar. Dhageeffadhu. Waan takka kanarraa qabda. Telefoona si biraa qaba. Kabajaadhaan osoo ani rakkoon takka uumamin. An kabajaan qabu yoo kabajaa kan kabajaa. Kabajaadhaani na kabaji habiibi hoodhu YouTube keellee. Haa si kabajeesi. Hoodhu telefoona keellee. Akkamitti siin jabeelatti? Hoodhu waan biraallee kana biraa qabdullee. Jettee akkasii yoo naa galete. Ahlan wasaala. يعني حبيبي اوه يا تاج راسي يا ابن عمي ها ما جت مسلسل انا شفت سد يعني انت مسلسل هردف جرت انا فقط زمانها واتك ونا هردفار لنجرو لا ممكن هو مسلسل هردفت سلا جارتين تيتون كان اتاتي جتي تمام يا اكا جارتي ورمو مسلسلات سني هوني اكاسيتو فيته ممثلات قرتت إيرا ساني قرتت هيبة شخصية هيجي. Dheerina isaa, jismii isaa, Heybaa fi dheerina Gartee moo nagar? samii dhiinni jedhe dhageeffadhu amma. Bareedina isaa. Bakka dheerina. Haaya, bareedaa kiyya. Bakka kana Maal kana jette? dhageeffadhu bakka kana kana hin jiru. Ana ammoo wanni barbaadu waan keenaa deebista. Waan namaallee namaa deebista. Ciqicciqii dhiiftee mana kana nagaa hin jiraatta. Hin jiraadhu nagaan. Hagaa taas. An nagaan uumaatuun beekuureen. Dhageeffadhu hagaa. An nagee dhaladheetu nageen beeku. Nagee hin beeku an dhaladheetu. Ati nagaan beektu mire nu nagaa beekna nagaa feena akkam taanaan. La. Waan hin jaartii ta'e akkuma an nageen feene ta'e nagee jibbuu qabdu. Nagaa jibbuu qabda. Lakka abboo ani jaartummaa ta'e tunatti hama malee Sa'aati zabana kana itti heddummeessitee jirta waan namicha itti heddummeessitee jirta bara naafee adda baana attame akkanatti isii addattee yaa akhi an lafa kanaa ga'ee isin hin dhiisin. Hay lafa goom Dhageeffadhu an lafa kanaa ga'ee isin hin dhiisin. Hay kunuuna saahaa namni tokko nu bira jiru namni adda qabaa jiru sun illee hin jirtu nagara takkaan qissaa takkaan siima tokkaanitu jaan gaafa dur yaani durillee durii akkasatti bitattu mataa naasii jedhe. Hollolan nam lama isaan hollolan beektaa gisee hollolan kan namni harka qabutti hin jirre irraa nan qabinaadha kan namni irraa qabutti hin jiru bar. Maani saniifuu atis bar bilaashuma kanuma kaatee si dhidhiiti si maareen godhin maareen tette hin jetta afaanuma xarraqii malee. Dhageeffadhu. Anamma Ramadaan Rabbi afaanii qaba. Tokkoffaa dhageeffadhu. Biyya Ramadaana. Ramadaan Rabbi afaanii qaba. Ati isa bartaasa. Dhageeffadhu haasuma baadhu wayi siif sooma nami. Akka an soomanu akka hin soomanne illee Rabbi na beeka dhageeffadhu. Kabajaa Ramadaana kanaatiif yaani amma kabajaan obsa fixadheetiin jira. Fixadhu yaasin. Sii galee alhamdulillah rabbil alamin. Ilaaf fixattaare. Alhamdulillah rabbil alamin. Yaani wanni narra jiru sun hundi narra galee jira. Maal wanni siraa jira? Sii galee. Sa'aati shayxaana qabda shayxaana sirraa hidhameetiti. Kanaaf bara kana godhata bar shayxaan soomanaami shayxaana hidhame silaama shayxaanni kee dhufe amma shayxaanni hidhamuu baate. Nafsi shi'an. Duuba shayxaanni keenya hidhame kan keema hidhame. Ammoo an shayxaana qaba alhamdulillah rabbil alamin. An shayxaanaa miti. Shayxaanaan hidha malee an shayxaanaa miti habiibi tamaam. Atamma kanaaf nama bar dubbii gabaabaa si qabachuu jira. Dubbiin gabaabduu ati na gaafattu maali? Ammaan kan dhufu hin feene. Sa'aatiin tun jaarti teete. Nuu dhageeffadhu. Akkam mana kana dhufu feene akkam? Makka beektuu haati isaati. Awwaadha ija keessi baasa. Hayya na baasi kun ola. Siifin gasiisaa jiru. Baasi. Boom! Adaaramni yoo nama kabaje dhugaa namni. Sa'aatiin kabajinis hin jiru ana maashtish kabaja hagga. Dubartiin kabajan beektuu oguu jiran. An dura hin amanu ture dhugaa dubbachuudhaaf. Dhiirtinis akkasumaan beektu. Garuu amma sirratti arge dhugaa dubbachuu sirratti dhibbaan dhibbatti waan guutuu akka dubartiin kabajan beekne amma sirratti arge. Aneen kun garuu osoo akka dhiira tokko tokko dha'ee ija si keessaa baasee ilkaan si keessaa baasee yookaan guyyaa sirrii dhiitu waan ta'e taate. Sa'aati akka dhiira gadi akka dhiira saniitiin miti yoo jette ati caaltuu akkam godhu turte? Ati akkam godhu turte? Ati dhiira sanii sirri kabajaa qabaaba. Safuu san dura qabee amma kanas. Amma dhugaa Ati akkam godhu turte? Dhugaa caaltuu argee jira kanas. Amma dhugaa anatu caaltuu deemeeti. Deemtee miilaan harka simaan hin godhne. Dhageeffadhu. Anama caaltuu deemeeti miira si dhungadheeti. Si galame miira si dhungadheeti dhiifama gaafachuu barbaada. Wallah ahsan. Linno maal jecha soomana ajiri barbaadna deeme deemi dhungadhu tobbadhu. Heji. Atamma kanaafuu ana muuni si amma nama arannee jira. هاي دوباره فلها سيجا فلها ليس أنا إيش دخلني وإيش خصني؟ تليفونك يا بيتو أنا لبس. ها أنا مثلا رتير كتير تا ممكن هو يصير أسيخو فرصة ناري تنبر الأورجاني يبته. مين؟ إنسان على أبدت خم مين خالت أبدت خيتي لا وزيني. يا أخي أتمنى نكري تمام كنت واقي. لا أنا وما تي أبدت خنا لا له جرار لا له فرق. أني فرق دي. أبدي خا أولاد رت عايز يجوا. Ata waa'ee maqaa namaa dhahin. Abdii dhiisi abbaa abdii dhiisi maarree waa'ee abdii dubbatin waa'ee abdii irraa waan takka inni qabdu hin jiru. Atoo maal irraa qabdare ani irraa hin qabu. Saahiba anaaf sin anaaf hin. Saahiba gisee tusan ati nama kobachiftaar wallah. Heeji naasri rafachifte gisee takka takka saahiba illee laallachuun beektu. Bas yaani mushkilaan. Kala naa ta'ee jira yaa. Deemee holqa adda deemadha. Hay deema holqa adda. Deema. Ata man kennite man kennite man kennite. Maal wanni keessaati. فدي سنجبر مالك يعني هنقصر طلب الدخل دين فدي زابي وهند ريالتك كان رامفتين 10 لين رامفتين خلاص نيا سنيا تليفون ما تبصر تليفون هولمان يوتيوب حقوقا ما نقول هولمان ني زابي بس أكست ريالتك كنت خان 10 عند برسني قرتني هنقام بيام من هنا أسين الرتاكا زابدي. Asharatti kaaftee. Akkasii miree. Akkasitti. An bara yuutuuba kana har'a yoo bane har'a yoo kameraa banadhe torbee takkatti atama harakaatti ittiin guutuu caalchisuu hin danda'a. Kana beektaati. Deemi caalchisi. Kana beektaati. Deemi caalchisi. Telefoona kanas yoo nyaate yoo feete caccabsiiti gara nyaadhu. An telefoona dhageeffadhu. Sa'a takkitti amma telefoona 5 nama fichiisuu danda'u. Ani shanan san arumatiin caccabsa. Moo mushkila ati fidi ani cabsa. Ati fidi ani cabsa. Hin caccabsisaa miti. Akka yaani dura si obsee yookaan si callisee akka wana isa. Hin obsin hin obsin hin obsin hin obsin. Dhageeffadhu maal obsin hin dhageeffadhu. Hay. Asitti mee jira. حركات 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 فاضي حنا نفتري نفتري تمام. Harkaan Harkaan itti deemu wanni ati fiddu maal isaati namicha. Harkaan didee sitti mee jira. Ijaan bal'isne. Oh, na sodaachifte. Oh, akkamitti hodhoo telefoona soodhoo yuutuubas. Dhageeffadhu. Akka rifadhee lafa kana deemu seete na dooletee sana seete sana namicha. Dhageeffadhu siin. Wanni nan dhageeffadhu takka illee hin jirtu. Dhageeffadhu. Hin dhageeffadhu. Yuutuuba atamma harakaat ittiin goote kana. Yoo an banee. Amma bani amma sakandii tana keessatti. Haaree banee gaafa guyyaa torbee yoo an kaatamma harkaa qabdu kana jaachise. Warri si taaba'uu namni seera si hordofu wajjin warra akka keetiiti. Ana waan takka hin beeku yoo akkas hin goone. Telefoonaas atamma maarree telefoona shiriin maarree ashara kana wannaa gootaami. Aayifoonii sa'aatii ammaa kanarra. Aayifoonii mushayii karaa osoo hin taane aayifoon 16 Pro Max bitanii qofa ta'e. Kami amma dura. Nama naa bitu jira. Deem biti anis boruun cabsaa siin jee baraati baraarraan tana biti an boruun cabsaa. Mushkila. Murji cabsaa miree yaa akhi mana kana si ajjeesee si qalee. Aadi. Dhageeffadhu si qalee kalee tantee namaa si keessaa fuudhu dhageeffadhu. Simatti ma dhageeffadhu gurraan morma kana sirraa kutee kalee tantee lamaan si keessa baasee gurgureeti bakka deebisa. Akka yeroo duraa san dhageeffadhu. Akka yeroo duraa san callisee akkana yaani yoo ati waan feete gootu akkana usuusan amma wanni akkasii faashinni akkasii dabree jira. Yoo si ta'een teetta yoo si hin taane hin deemta. Ani obsa fixadhee jira. An hajjii duraati miti. Amma hajjiin atamma argaartu kun hajjii biraati. Feetu habroota. Dhageeffadhu hin fixadhu dhageeffadhu. Hin akkanuma oduu biraa dubbatu tokko. Okay dhageeffadhu. Afaan Ingilizii baratte. Kanaafuu akka an si bulche mana kan ni bulta. Hin bulu. Ahlan wa sahlan. Ati akka si bulche. Dhageeffadhu. Akka yaani ofii kan kee jedhe akkan harakaatu godhaa bulaa waan jettu yoo taate ulaan banaadha. Sa'aatiin kun dhiiraa dhiiraa. Harkaan gattaa. Harkaan gattaa. Namni akka naa jechuu kee dura dhaabbatu mee waanumaati haasawatu kana dura akka dhiiraatti namni bulfattaati. Anuma. Dalaydee bulta. Kofluun jiru dhageeffadhu. Dalagatteeti. Yaani akkas taanaan gidaara kanaan heerumee jechuudha haa dhiiraa miti timsaala hookaan deemee elektiroonirraa dhiira akka keetiif daddaree. Irra hin jirtu. Akkasii miree. Egaa dhiira maarraa isin jaa. Deemi fixadhu. Yaani Ati rajjaalaare. Dhageeffadhu. Akkas taanaan siif robootni tokkuma bara. Nama. Badanaan robootuuf jedhu usiifti afaan kee oli qabadhu usiifti masuun ka'ee nu fudhattaa mire usiifti. Manuma keessaa aduuwwiillee namarraa cabsisaa yaadawwii maali himti bashichi. Harakaat akkana kanan dhiiftaa san booda na wajji jiraachuu feenaan qaxi jettee akkas jedhe bulu sanii miti yoo sanii miti jette ulaan banaa. Bari. Ati Ulaan banaa haa inni dhageeffadhu. Deemee. Dhageeffadhu itti yaadii hagaan alaa ta'e booda yuutuuba keef telefoona naa deebisi naa deebisuu waan baatoo taate immoo an akkasin jedhe kan afaan Oromoo. Leelleelleelleellee akkana dhootti haasee deem namicha. Nadicha akka keetii sanii yoo jiris taran. Meeshaa isaallee hin deebisa jaalachisuu taane dirqi funyaan qabee sira fuudha. Ataddaa kati dhiira taate gidee. Anaatu funyaan qabee meeshaa mucaallee hin deebisaaf laaptooppii kaameraa isaallee ni deebisaaf san ta'uu baanaani. Na sodaachifte fira fincaanee. Firatti fincaane namichaan. Numaa isa tarak jaasa. Kottu mee hin fixannee dachi jiisee. Qommosee.